Silaa Maariyaamii cufaa gannataa nuuf banteettamee kakuun araaraa silaa Maariyaamii cufaa gannataa nuuf banteettamee kakuun araaraa silaa Maariyaamii cufaa gannataa nuuf banteettamee kakuun araaraa silaa Maariyaamii cufaa gannataa nuuf banteettamee. Hidhaan addunyaa siin hiikkatee furmaata ati warra rakkateef ol baatii warqee bidiruu dhugaa kan si waammatee lalisee margaa kan si waammatee lalisee margaa kakuun araaraa sidhaa Maariyaamii cufaa gannataa nuuf banteettamee kakuun araaraa sidhaa Maariyaamii cufaa gannataa nuuf banteettamee. Humni maqaa kee diina rukutaa hir'uu dookimaas jaalalaan guutaa abbaa Riyaaqoosiif taate qooqasa akka si faarsuuf seente laphisa akka si faarsuuf seente laphisa kakuun araaraa sidhaa Maariyaamii. Cufaa gannataa nuuf banteettamee kakuun araaraa sidhaa Maariyaamii cufaa gannataa nuuf banteettamee. Hundumaa keessaa kan filatamte gooftaa jabaadhaam kan si jaallate maqaa ilma kee fayyadduunyaane nuti si waamnaa jenne Maariyaami nuti si waamnaa jenne Maariyaami kakuun araaraa sidhaa Maariyaami. Cufaa gannataa nuuf banteettamee kakuun araaraa sidhaa Maariyaamii cufaa gannataa nuuf banteettamee. Argeen beeku hayyoo akka kee na suphee jira kadhaan barruu kee nan dhiyeessi maaloo an mucaa keeti kufuu naaf wayyaa an mana keetti kufuu naaf wayyaa an mana keetti kakuun araaraa sidhaa Maariyaamii. Cufaa gannataa nuuf banteettamee kakuun araaraa sidhaa Maariyaamii cufaa gannataa nuuf banteettamee. Humni maqaa kee diina rukutaa hir'uu dookimaas jaalalaan guutaa abbaa Riyaaqoosiif taate qooqasa akka si faarsuuf seente laphisa akka si faarsuuf seente laphisa kakuun araaraa sidhaa Maariyaamii. Cufaa gannataa nuuf banteettamee kakuun araaraa sidhaa Maariyaamii cufaa gannataa nuuf banteettamee kakuun araaraa sidhaa Maariyaamii cufaa gannataa nuuf banteettamee kakuun araaraa sidhaa Maariyaamii. Cufaa. Lafaa gannataa nuuf batteettame.